Kitaabu zakaa, kutaa zaka'aa. Zakaan waa shan keessatti wajabdi. Isiin tokkoffaan beeylada, lammaffaan meetaaziqiya, sadaffaan midhaan, afraffaan cinabaa fi timira, shanaffaan meeshaa naggadaati. Duuba beeylada'arraa waa afur keessatti zakaan wajaba. Sun gaala, loon, re'ee, hoolaa. Sharxii zakaan keessatti wajabuun, sharxii zakaan beeyladaa keessatti wajabuun, sharxiin zakaan isii keessatti wajabuun jaha. Tokkoffaa islaamummaa, lammaffaa bilisummaa, sadaffaa handhurummaa guutuu, handhuraa isaa tayuu jechu, afraffaa hanga zakaan itti wajabu gayu, shanaffaa amanni yookaa barri guutamuu yookaa amanni guutuun irra naannawu, jahaffaa tiifamuu, kan bakka takkatti okayamuu miti. Ammoo maallayni zakaan keessatti wajabu lama. Sun tokkoffaan ziqiya, lammaffaan meeta. Shuruuxu wujuubi zakaati fiiha, sharxiin zakaan keessatti wajabuun tokkoffaan islaamummaa, lammaffaan bilisummaa, sadaffaan handhuraa, afraffaan lakkooysa, shanaffaan barri irra naannawu. Ammoo midhaan qotamu sharxii sadiin zakaan keessatti wajaba. Sun tokkoffaan waan namni facaafatu tayu, lammaffaan waan ol kaayamu tayu, sadaffaan lakkooysa guutu. Sun callaan isaa, callaan midhaanii wasaqa takkaa daawillaa shan tayuudha. Wasaqni tokko suguda 60, rixlii biyya Bagdaaditti 1600, kiiloogaraamatti 715tti dhiyaata. Wanni sanirra ida'ame hisaabuma isaatin zakaan irraa baafama. Ammoo midhaan mukaa keessaa waa lamatti zakaan wajaba. Sun tokkoffaan timira, lammaffaan cinaba. Sharxii afuriin isaan keessatti zakaa wajaba. Sun tokkoffaan islaamummaa, lammaffaan bilisummaa, sadaffaan waan isaa tayuu, afraffaan hisaaba zakaadhaa guutu. Sun xaana yookaa wasaqa shani. Ammoo meeshan naggadaa sharxuma zakaan ziqiyaa fi meeta keessatti wajabuun keessatti wajabdi. Kutaa lakkooysa gaalaa. Jalqabni gaala zakaan keessatti wajabuu gaala shani. Gaala shanan keessatti re'ettii takkaatu wajaba, re'ee takka irraa baasa jechuu. Gaala 10rraa re'ee lama, 15rraa re'ee sadii, 20rraa afuri, gaala 25rraa waatiyyoo gaalaa tahaati irraa rimaya fuute baasa. 36rraa gaala dhalaa haati irratti dhaluu geesse kan amata 2 guute baasa. 46rraa gaala amata 3 guute baasa. 61rraa gaala amata 4 guute baasa. 76rraa gaala amata 2 guute 2 baasa. Gaala 91rraa gaala amata 3 2 baasa. 121rraa gaala amata 2 guute 3 baasa. Eegasii gaalli isaa yoo ida'ame 40 hundarraa, yoo 40n lakkaa'e 40 hundarraa gaala amata 2 guutee sadeessa'atti seene 1 baasa. Gaala 50 hundarraa gaala amata 3 guutee afreessa'atti seene 1 baasa. Kutaa lakkooysa hori'ii takkaa loonii. Lakkooysi zakaa hori'ii takkaa loonii horii 30. 30 gaditti zakaan keessatti wajabu. Horii 30rraa dibicha amata yookaa bara 1 guutee lammeeysa'atti seene baasa takkaayuu kenna. 40rraa raada amata 2 guutee sadeessa'atti seente baasa. Akkanumatti horii 30rraa dibicha 40rraa raada baasa'aa deema. Kutaa lakkooysa re'eeti fi hoola'aa. Jalqabni zakaa re'eedhaa takkaa hoolaadhaa 40. 40rraa re'ee amata 2 guutee sadeessa'atti seente baasa. Takkaa hoolaa amata 1 guutee lammeeysa'atti seene baasa. Re'ee yookaa hoolaa 121 keessatti re'ee 2. 201rraa re'ee 3 baasa. 400rraa re'ee 4 baasa. Eegasii akkanumatti 100rraa re'uma 1 baasa. Kutaa horii nama 2. Horiin nama 2 kan walitti makame akkuma horii nama 1tti zakaan irraa baafama. Sharxii 7. 1ffaan yoo mooran takka taate. 2ffaan yoo bakkeen horiin itti walitti qabamee irraa bobbayu takka taate. 3ffaan yoo bakkeen dheeddu takka taate. 4ffaan yoo bakkeen irraa dhuydu takka taate. 5ffaan yoo kormi 1 tahe. 6ffaan yoo namni elmu. 7ffaan yoo bakkeen itti elman wanni kun hundi 1 tahe. Sharxii kanaan zakaan keessatti wajabdi. Maallaqa yoo walitti ida'atanis akkasumatti zakaa nama 1 baasan. Yoo horiin walqixa ta'e tolte. Yoo wal dabre namuu hanguma horii isaati kenna. Kutaa lakkooysa ziqiyaa fi meetaa. Lakkooysi ziqiyaa kan zakaan keessatti wajabu misqaala 20, garaama 85. Misqaalli tokkichi garaama 360. Wanni irraa baasan cinaa misqaalati. Misqaala fi diinaarri waanuma takka. Inni amma cinaa leeraa Ingiliizi. Waan misqaala 20rra ida'ame lakkooysuma yookaa hisaabuma dubbanneen irraa baasa. Hisaabni yookaa lakkooysi meetaa kan zakaan keessatti wajabdu dirhama 200. Dirhama 200rraa dirhama 5tu kennama. Sun afreeysaa kurneessaa 200ti. Kurneeysan 200 20, afreeysan 20 5. Waan 200rra ida'ame akkuma dubbannetti irraa baasa. Kutaa lakkooysa firi'ii fi midhaanii. Hisaabni firii mukaati fi midhaanii xaana 5. Xaanni tokko suguda 60. Inni rixlii Iraaqitti 1600, kiiloogaraamitti 715. Wanni sanirra ida'ame hisaabuma kanaatiin irraa baafama. Duuba yoo midhaan xaana 5 gaye sun kan bishaan roobaa yookaa galaanaa dhugee bilchaate ta'e harka 10rraa harka 1tu kennama. Ammoo yoo kan bishaan akka tooyinsaa fa'aan kan bilchaate ta'e cinaa kurneeysa'aatu irraa kennama. Kutaa zakaa meeshaa naggadaa. Meeshaan naggadaa waan isiin bitamteenitti dhuma amataa takkaa baraa lakkaawamtee zakaan hisaaba isaatiin irraa baafama. Yoo ziqiyaan bitee naggada jalqabe ziqiyatti takkaa warqi'itti gimmitamti. Yoo meetan jalqabe meetatti gateeffamti. Wanni meeshaa naggadaa tanarraa baafamu afreeysaa kurneeysa'aati. Kutaa zakaa maallaqa lafaa argame. Wanni alboodaa takkaayuu macdana ziqiyaa yookaa meetarraa lafaa argame lafa keessatti awwaalameefaa afreeysaa kurneeysa'aati yaruma argame san irraa baasan. Ammoo wanni ziqiyaa fi meeta warri dur awwaale kan akka maallaqaa girjaa kan abbaan isaa wallaalame yoo argame wanni irraa baafamu harka 5rraa harka 1 waan inni xaaxaa yookaa cinqii malee argameef jecha. Kutaa zakaa qaama namaa. Zakaan fixri'ii waa sadiin namarratti wajabdi yookaa itti dirqaman. Sun tokkoffaan islaamummaa, lammaffaan aduun guyyaa soomanni dhumuu seenuu isaa jiru, sadaffaan waan nyaata isaati fi kan nama inni qallaburraa guyyaa iidaa isaa hafu argatu. Zakaa fixri'ii kana dura dursoo lubbuu ifirraa baasa. Eegasii nama islaamaa kan nafaqaan takkaa qallabuun isaa isarra jirturraa baasa. Wanni nama tokkorraa baafamu suguda tokko, nyaata warri biyya isaa irra hedduu nyaaturraa. Sugunni tokko kabala 8. Inni rixlii Iraaq 5 fi sadeessaa, garaamatti 2400tti dhiyaata. Kutaa nama zakaa haqa godhatuu. Zakaanni gosa namaa 8f kennama, kanneen Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. Isaan: إنما الصدقات للفقراء, zakaan kan deega'aati, faqiirati. Inni nama waa 10tti haajamee wal akka isaatii gad, wal akka'aa gad lamafaa argatu. والمساكين, kan warra waan itti haajamu hunda hin arganneeti. Miskiinni nama waa 10tti haajamee duuba 8 argatu, nama wal akkaa waan itti haajameetii ol argatu jechuu. والعاملين عليها, ammallee kan nama dalagaa zaka'aatiin dhaabbatuuti, kan akka nama zakaa walitti qabuu yookaa qooduu, kan mataan biyyaa itti maddabe. والمؤلفة قلوبهم, ammallee kan nama islaamatti seenee iimaana isaa jabeessun barbaadamuuti. وفي الرقاب, ammallee gabroota gooftonni isaanii isaan bilisoomsu'uuf horii nuu kennaa je'aniini walii galaniif zakaan kennama, bilisumma irratti isaan gargaaru'u jecha. والغارمين, ammallee zakaan warra mugoonni yookaa deynin irra jirtu, kan waan galchu dhabeef kennama. وفي سبيل الله, ammallee warra karaa Rabbii keessatti lolu, kan damooza yookaa qallaba hin qabneef kennama. وابن السبيل, ammallee zakaan nama imaltuu jiru, kan sinqiin yookaa galaan harkaa dhumeef kennama. Jara saddeettan kanarraa nama argameef kennama. Gosa hundarraa nama sadii sadiif kennama, yoo dalayduu zaka'aa taate malee. Isaanirraa namuma argameetu fudhata. Nama shaniif zakaa kennuun hin gayu. Isaan: dureessa horii takkaa dalagaa qabu, lammaffaa gabricha yoo mukaatab if bitu'uu deemu ta'e malee, sadaffaan Banuu Haashimii fi Banul Muxxalibi yoo haqa isaanii dhaban malee, afraffaan kuffaara, shanaffaan nama nafaqaan isaa abbaa zaka'arra jirtu. Isaan maqaa nama waan qabneetin hin fudhatan, hin kennamuuf yoo maqaa nama daynin irra jirtu fa'aan taate malee. Sadaqaa sunna'aa: tola oolanii waa namaa kennuun sunna'a. Waan Rabbiin jaalatu isii yookaa sadaqaa sunna'aa dhoysa'aan kennu'uutu, ramadaana keessa tayu'uutu, fira ifiitii kennu'uutu, ollaa ifiitii kennu'uutu irra caala. Akkuma fardii mul'isuun irra caalu, sadaqaa dhoysuun irra caala. Yoo namni haa nurratti laallatu'uuf mul'isan malee, namichi waan qabu hunda sadaqatuun ni barbaadama, yoo kan obsu ta'e, yookaan haraami. Ammoo waan isarraa hafe